Oromo nagana sisu. Oromo nagana sisu. Wamichi Kangastan anarufu. Kangastan anarufu. Kanaftan nagangala. Kanaftan nagangala. Baratar nagakanu. Bakshisan nagakanu. Nusrat Pesina nagangala. Hat Oromo sat. Kota Suwala Oromo Marti Suwala Bosara Kesa Ba'a nagangala. Tiga bohnya memang mitibat nagangala. Kenya Sarkana Oromo Sarkana Rajola Kenya. Dandin naga yomu hinji patan anak kota gala. Dandin naga hinji patan. Dandin naga hinji. Misoma barna tujura kota wali nirmana nagan gala. Arma Kenya tisinitti boajira jolle. Arma sinu asimne rakkanne sinitti boajira jolle maalo nagannu gala. Ayyole isin kalanna maalo. Dhiiga dhangala'aa jira, nafsee badaa jira, lafee cabaa jira. Maalo ijoollee keenya nagannu gala. Maalo abbootii gadaa dhaggeeffadhaa, haadhotii siiqqee dhaggeeffadhaa nagannu gala. Adaraa jennee isin kadhannaa nagannu gala. Biyya keenya biyya nagaa goona waliin gallee nagannu gala. Adaraa dhiiga keenya dhangalaasina. Adaraa nafseen hin balleessina. Adaraa ijoollee kottaa gala. Qe'ee keessanitu beela'e. Mana keenyatu beela'e. Dhala keenyatu beela'e. Maaloo ijoollee keenya nagannu gala. Gala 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 siniin jennaa nagannu gala. Maaloo nun balleessinaa nagannu gala. Araara sinitti labsinaa nagannu gala. Mootummaan harka bal'isee si waamaa nagannu gala. Adaraa adaraa harma jigee laala. Harmoo simnee sin guddifne laala. Dhala keenya laala. Nagaadha Waaqayyo immoo isin haa geessu. Jirtanii adaraa lafa jirtanii dhaggeeffadhaa. Iddumaa jirtanii dhaggeeffadhaa. Gurri keessan dhaga'u haati dhalteen boossi. Obbaan ishee immoo adudda abaaraan isin guddisee ammas immoo hindumaa nageenyaan nu mul'isa jennaan hamminaan nu mul'iftanii. Adaraa adaraa galaa. Waaqa abbaa keessanii waaqa haadhaa keessanii kana kaakayyuu kana abaabayyuu himimmaan hin dhangalaasinaa. Himimmaan namaa akka dhiigaa wal buuftanii dhiiga dhangalaastanii godhinaa. Waaqayyo isa uumaa laalaa. Lafa isarra deemsanis ilaalaa. Adaraa inni deemse gali. Inni galte baga nagaan galte inni nu hin galin immoo nuu dhaga'i. Garaa kee laaffisee laphee kee nuu cabsee Waaqayyo abbootiidhaaf hayyoolii bo'an kana himimmaan isaanii ilaalee isinis ilaaltanii nagaadhaan isin haa galchu. Adaraa isiniin jenna. Haadhi siinqeen boosii baangadaan boo'a jaarsaaf jaartiin hin boosii. Akkoo kaakayyuun hin boo'u. Adaraa lafeen cabee dhiiggi dhangala'e nuuf dhaabatu. Nagaan yoo jiraate gabaan jira, nagaa yoo jiraate jireenyi jira. Namnis hundumtuu kan dhalate kan guddatu, kan marge kan faca'e kan margu, kan deeme kan nagaan nuu galu yoo nagaa yaadne nagaa yaadna. Dhiigan buusinaa, lafee waliin cabsinaa, haadhaaf abbaan boosisinaa. Adaraa isiniin jenna. Haadha keessan hin boosinaa, abbaa keessan hin boosinaa. Warra isin guddise, warra isin dhalche, warra isin dhale. Maaloo ilaalaa, maaloo biyya ilaalaa, biyya misooma tafe. Maaloo yaa Waaqayyo, maaloo nu gargaari yaa Waaqayyoti. Maaloo ya qeerroo galaa deebi'aa galaa. Misooma qe'eetti galaa. Qe'ee abbaa keessa hin onsinaa. Mana haadha keessa hin onsinaa. Maaloo walii gallee hojjenna. Hin misoomnaa, misoomatti deebinaa. Dhangala'uun barbaannu nagaan nuu gala.
Maaloo maalii wali hirmeessina hormii taane maaloo Oromoo maaloo walii galla Oromoo maa wali hirmeessiti maaloo nagaadhaan galla nagaan nuu gala maaloo nagaa barbaanna nagaan nuu gala nagaatu caalaa maaloo nagaan nuu gala maaloo deemnee wal yaaddeessuun gatiin qabu maaloo nagaan nuu gala maaloo tokko taana maaloo Oromoo tokko taana garaan keenya tokko ta'u yaadi keenya tokko ta'u maaloo gadameessi nu baatee raafame maaloo Oromoo tokko taana nagaan nuu gala. Yaa miliqe kana sakatta'uudhaaf gara daandiitti kan baatan akka keenyatti nutis nagaa barbaannaa warra nagaa barbaadan keessaa tokko bakka kanatti isinii wajjin hirmaattuu nagaa barbaaduu kanaa taanee isin keessatti argamuudhaafi anaanis gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Egaa akkuma isin kaastan nagaan biyya keenyarraa waan rakkateef uummanni keenya nagaa dhabee waan rakkateef kan guyyaa har'aa kana baatanii nagaa nuu buusaa nuun jechaa jirtan nagaa buusaa galaa kan jechaa jirtan nuti akka mootummaatti harka keenya bal'isnee qaama nagaa barbaadu simachuudhaaf akkuma kaleessa taasifamaa ture har'as karri keenyas garaan keenyas bal'aadha.